la loro quando è da dire e si capati quando è da dire e si capati Egaana geeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiin har'aaf qindeeffanne asumarratti goolabamaa jalqabaan gad xumuraan ufaana buutanii waan nu dhaggeeffataniif galanni keessan bilisummaa ta'u dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamu. Kanneen sagantaa keenya irratti yaada qabdan karaa teessoolee keenyaan nuun ga'uu dandeessu teessoolii keenya kan iimeelii sbo.radio88@gmail.com irraan isinii deebi'aa sabao.radio88@gmail.com jedhuun karaa fuula feesbuukii keenya ammoo sagalee bilisummaa Oromoo jedhuun akkasumas lakkoofsa waasaappii fi vaayibarii keenya 00163400426 yaada ijaaraa qabdan nuun ga'uu dandeessu. Egaan kanaadhaaf jennees kanuma irratti raawwanna. Sagantaa taanuun hanga walitti deebinutti nagaa fayyaa keessa nuuf jiraata. Injifannoon uummata Oromoof.